Shama harka fuun isniin jenna kabajamtoota keenya fi jaalatamtoota ilmaan Oromoo. Viidiyoo kana kadir martuutii erguu barbaada bira naa geessa isniin jedha. Duraan dursa warra lubbuun isaanii wareegaman rabbii biyya itti haa salphisu rahmata rabbi haa godhuu fi warra ammoo madaayan madaa isaanii rabbi atattamaan haa fayyisu warra hidhaman hidhaa keessaa atattaman rabbi haa baasu. Kadir Martuu, Jaal Kadir Martuu, sabboonaa Oromoo fi artistii goota Oromoo. Viidiyoo ati kaleessa moo yoom dalayde tokko irratti sihii bohu si arge? Imimmaan keenya biratti qaaliidha. Ammallee haasawa kee keessatti abdii kutannaa tokko arge. Dhagayyaa Kadir Martuu, rabbii waan jedhu. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس. يو اسم مدويتن يو اسم مدان اسم توكي يو اسم لالتن أكما اسم لالتن سنتي أدوين كيسن اللي أكا لالتو بيكا جدا. إن تكونوا تألمون فإنهم يألمون كما تألمون وترجون من الله ما لا يرجون. Yoo isin bilbiltan, yoo isin dhukkubse, waraansi diinni isin waraane yoo isin dhukkubse, ajjeesni diinni isin irraa ajjeese yoo isin dhukkubse, isaanillee akkasuma dhukkubanii beekaa jedha. Haa taatu ajjeesuu qabnu illee. Akkuma isaan nu waraanan, akkuma isaan nu bilbilchan, akkuma isaan garaa nu madeessan kanatti, innahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuun wa tarjuuna minallaahi maa laa yarjuu. Rabbiin biraas. Haqa qabna nuti rabbiin biraa kajeellii qabdan jedha abdii qabdan jedha abdii qabna'e haqa qabna'e gondar hin barbaanne gojjam hin barbaanne tigraa hin barbaanne dachii namaa saamuu hin barbaanne ilma tigree balleessuu hin barbaanne lafa teenya irratti nurratti dhufan oromiyaa irratti nurratti dhufan haqa keenya irratti barbaanne socho'uun dhoogam lafa keenya nurraa saamaman haqa qabna. Kanaafuu boohuu fi abdii kutachuun sirrii miti. Seeromoo uumamaa keessa jira. Jara dhiisitii wayyaanee saree xiqqoolee kana dhiisitii rabbiin wa fir'aawna zil awtaad alladhiina tagaw fil bilaad fa'aktharuu fiiha alfasaad sobba alayhim rabbuka sooba azaab jira rabbi subhaanahu wa ta'aala. Fir'aawna jajjaba warra ana rabbukumul a'laa dhiifama yoo dogongora harfii keessattillee arifataan dogongore. Ani rabbukumul a'laa ani rabbii keessan guddaa jedhe san rabbiin subhaanahu wa ta'aala habaa'an mansuur godhe jechuudha. Kanaafuu imaanni keenna kan islaamaas haa taatanii kan kiristaanaas haa taatanii hundi keessanuu haqa qabna namni haqa qabu eenyumaayyuu haa ta'u namni saamame abdii kutachuun irra hin jiraatu yoomuyyuu ololaaf abdii kutannaan irra hin jiraatu murannaa qabaachuu wayya. Anis du'us kuunillee du'uu kaantu bakka bu'aa beeku nuti wallaahi wayyaane soofa nu haaribu haa jiilan baada jiil dhaloota irraa dhalootatti lollaan bara kuma gabrummaan kun yoo ta'e bara kuma lolla bara kuma yoo an du'e ilmaan keessatti dabu yoo ilmaan kee du'an ilmaan keenyatti dabu akkuma bara dhibbaa fi soddoma lolle bara kuma in lollaan malee. وبدأ بيننا وبينكم العداوة إلى يوم القيامة. أجيتني أبودي وفي ويان الليل أدوم مانتين إلى يوم القيامة سن الله. حق الدنيا تني لك الدنيا تني بدوتي حق الدنيا تني را قدا نوتي الدنيا تنقوتون تنتوتي حق إلى يوم القيامة أدوم مان كن سن رانا بات مرمين كيسن أمني لفرق أمني دوجو جمني حق قيامة بوتوتي سن الله. كان هو بدأ yookaan nama xiqqoo ajjeeftanii kanaan dura nama hedduu ajjeeftanii bara dhibba dura nama ajjeeftanii nama shantama dura ajjeeftanii lolli keenyaaf kaabashaa irraan eegallee bara dhibbaa soddoma eega bara dhibbaa soddomaa takkuu qabsoon keenya addaan hin cinne ittuma fufte ammallee bara kuma isin akka lolluu beekamu dhageeffadha jecha kiyya kana irra deebi'aa isin wallaahi haala gabrummaan jiruun. Haqa namaa hin barbaanne haqa keenya barbaanne lafa namaa hin dhayne lafa keenya barbaanne mirga namaa hin miine mirga keenya barbaanne haala gabrummaan jiruun
barashanii miti baati, saddeetii miti baati, sagalii miti bara kuma isinii lulu qophiidha. Dhalootaa dhalootatti dabarsine. Kanaafuu abdii kutannaan akkasirra hin jiraanne kana beeki. In takuunu ta'alamuun fa'innahum ya'lamuuna kamaa ta'alamuun. Yoo isin laaliltan, yoo isin bilbiltan, akkuma isin bilbiltan sanitti aduwwiin keessanillee bilbila jechuu beeka. Watilka al-ayyaamu nudaawiluhaa beennannaas. Kuni guyyaadha jedha. Al-harbu sijaal. Kuni guyyaadha jidduu ilma namaa naannessina. Takki kufuun huma jiru. Qabsaawwan ni kufa, qabsoon itti fufa. Kufte qabsaawwan Oromoo. Engad ajjeefte, engad hiite, addaan cite hin cinne. Nadhii gammadaa faadu'e, jaarraa abbaa gadaa faadu'e, taadda saabirruu faadu'e, elemoo qiltuu faadu'e, qabsoon cittee addaan hin cinne. Ittuma fufa. Anis hin du'a, kadir martuullee du'a, eenyullee yoo du'ellee qabsoon Oromoo ittuma fufti. Dhalootarraa dhalootatti ittuma fufti. Of duuba deebituu miti. Kanaafuu abdii kutannaa fi boo'icha hin jiru. Ani haga gaafa. Du'ee lubbuun na keessaa baatutti dhabamee dandeenye lubbuun na keessaa baatee addunyaa irra jiraatin qabrii ba'een dubbadhu haga gaafa qabrii seenutti duubatti hin deequu abdiillee hin kutadhu dubbadhu dhaadadhu abdiin kutatiin sin jechuu barbaada baay'ee galatoomaa biraan naagaa akka dirmartuutiin.